Nageenya dursuu, akkam jirtan, kabajamtoota fi daawwattoota Gadaa News Network? Kun qophii addaati. Qophii addaa keenya har'aatiin, qophii addaa keenya har'aatiin haala yeroo irratti keessummaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aatis egaa xiinxalaa siyaasaa fi falmaa mirga namoomaa, miseensa Koongiresii Federaalistii Oromoo kan ta'an Obbo Jawaar Mahammadii. Obbo Jawaar Mahammad, yaamicha keenya kabajanii baga nuu dhiyaattan isiniin jenna. Isinillee baga jiraattan. Tole, Obbo Jawaar, haala yeroo irratti kan mari'annu asumaan kallattumaan gara gaaffii keenyatti cehaa. Gaaffiin keenya jalqabaa, manni maree federeeshinii mootummaan aangoo akka dheereffatu murteesse. Kanarratti paartiin keessan KFO fi Addi Bilisummaa Oromoo hangafummaadhaan mormitanii, mormii keessaniinis ibsa baaftanii jirtu. Mee kanarratti maal jettu? Manni maree haala akkamiitiin kan aangoo mootummaan akka dheereffatu murteesse? Hanga ammatti nuti wanni dhageenye, sababa koronaa vaayirasii sababeeffachuudhaan filannoon kan geggeeffamu ittibaa dhibee kanaa laalameeti. Hanga dhibeen kun jirutti filannoon hin geggeeffamudha yaadni kenname. Kanarratti maal uummataan jettaa? Maaliif mormitanii? Mormiin keessan fudhatama hoo dhabe hoo maaltu itti aana? Dubbiin koronaa filannoo tun barra naaboo buhee jabbiin irra jettee san taate. Filannoon murteessanii turanii, garuu adaduma filannoo dhiyaachaa deemnuun warri bilxiginnaa filannoo akka mo'amuudhaaf deeman ifa ta'aa deeme. Hedduu sodaa guddaa keessa, dallansuu guddaa keessa, naasuu guddaa keessa isaanii jiru. Akka Piroofeesar Mararaan jedhutti, dalagaan rabbi jidduu seente. Kanarraa kaka'e koronaan kun dhufnaan saffisaan gara filannoo dabarsuutti deemanii, san namni morme hin jiru. Keessattuu yeroo sanitti wanni koronaa kunis sirriitti waan hin beekamneef, miidhaan geessisuu waan hin beekamneef, namni hedduu hin mormine. Haa ta'u garuu, filannoon dabree umriin mootummaadhaa waggaa 5 caalaa waggaa ce'u heera mootummaa keessatti, heera mootummaa biyya kanaa keessatti hin hayyamu. Heera mootummaa biyya kanaa hin hayyamu. Kanaaf filannoo yoo dheeressuu kan barbaadde taate, karaan jiru heera mootummaa jijjiiruu qofaa jechuudha. Heera mootummaa jijjiirtee akka hayyamu gochuudha. Kana gochuudhaaf ammoo ka marii ummataatii fi akkasumas hirmaannaaf hayyama murtii manneen marii naannolee waan gaafatuuf, kanarraa sodaa waan qabaniif, falli gabaabaan isaan laalanii deeman gara heera mootummaa hiikuu ka jedhutti deeman. Kanammoo wanni godhaniif maali? Dhimma kana keessatti kan hirmaatan koreen jalaleessituu heera mootummaa, akkasumas ammoo manni maree federeeshinii ka jedhamu, manni maree federeeshinii ka guutumaa guututti harka isaanii waan jiruuf, akka fedhanitti nuu dalagan jedhanii waan yaadaniif gara sanitti kan deemani. Dhaabbileen siyaasaa mormitoota biyya kanaa hundumtuu sadarkaa jedhamuu danda'uun adeemsi kun sirrii akka hin taanee fi heera mootummaa waan hin hayyamneef, tokkoffaa filannoo dheeressuu irratti, lammaffaa filannoo hanga dheeressanitti akkaataa mootummaan itti buluu qabu irratti waliigaltee irra gahamee saniin deemamuu qaba kan jedhamu kan deemame. San garuu warri aangoo harkaa qabu hin fudhannee. Kanaan gara koree heera mootummaa calaleessituutti deemanii, jarri sunis sagalee mormituu tokko osoo hin dhagahin waanuma ofii danda'anii fidan akka paartii biyya bulchuuf ta'utitti murtii dabarsanii gara mana maree federeeshinii geessanii. Manni maree federeeshinii kaleessa murtiin inni dabarse waan hedduu nu ajaa'ibee miti. Koronaan dhumee jedhan. Koronaan dhumuusaa dhaabbileen fayyaa addunyaa erga murteessanii booda, erga labsanii booda, san booda paarlaamaan Itoophiyaa murteen sun sirri moo sirrii miti ilaalee eega raggaasisee booda, san booda baatii 9 hanga waggaa 1 jidduutti filannoo godhamu qabaa jira. Rakkoon kanaa tokkoffaa, koronaan sadarkaan addunyaarra irra jiru yeroo ammaatti yoom akka dhumu hin beekamu. Inumaa waggaa 5 turuu danda'a jedhu dhaabbileen fayyaa addunyaa kan dubbachaa jirani. Asitti immoo amma hammaataa kan jiru. Akkuma beektutti amma Ameerikaatti, Ameerikaa fi Awurooppaatti gadi laaffataa deemaa jira. Afrikaatti amma kan hammaachaa jiru yoom akka ta'es hin beeknu. Isaan qofa osoo hin ta'in, murtii dhumaa kan kennu paarlaamaa amma umurii fi dheereffachuudhaaf murteesse kana, ka dhibbaa dhibbatti harka paartii warra biyya bulchuu jiru kanatu borullee koronaan dhumeef hin dhumne, dabreef hin dabarree murteessuu qabaa jechuudha. San booda baatii 9 takka hanga waggaa 1tti lakkaa'anii gochuudhaaf kan deeman kun qoosaadha. Kanaaf dhaabbileen mormitoota akka ejjennoo duraa sadiin jiranii, adeemsi kun adeemsa seeraan hordofne, adeemsa biyya kanaaf hin taane. Adeemsa ce'umsa kana, ce'umsa already guufatee jiru kana daranuu qiletti naquu fi biyya sanarra gaagama geessuu danda'u kan jedhu ibsa dhaabbileen hedduun baasanii jiranii. Hanga ammaatti kan hin arge Adda Bilisummaa Oromootiif KFO'n, akkasumas Adda Bilisummaa Uummata Somalee kan warra Ogadeen, dhaabbileen biraatis baasaa akka jiranii quba qaba. Dhaabni waan kana deeggaree hanga ammaatti ejjennoo fudhatee nagarre, hundinuu mormaa jiran jechuudha. Tole, akkuma ati kaaste amma yeroo hedduu biyyattii san keessatti boordiin biyyoolessaatis, manni maree bakka bu'oota uummataatis dhimma barbaade fidatee sagalee caalmatiin raggaasifne jee dabarsa. Boordiin biyyaalessaatis immoo loogirraa hin fagaanne, paartilee biyya keessa jiran, paartilee mormitoota yeroo hedduu wanni inni hirmaachise hin jiru. Tokkoffaadhaan wanni isin mormaa turtan rakkoon siyaasa biyya kana, rakkoon biyya kana dhimma filannootis ta'ee filannoodhaan filannoo ala ta'anis, maree siyaasaa dhaabbilee mormitootaa wajjin gochuudhaan furmaanni itti kennama jettanii mormaa turtan. Garuu wanni sun fudhatama dhabee amma murteen arginu sagalee caalmatiin manni maree federeeshiniidhaa kan murteesse filannoon dheereffamu, mootummaan akka ofii barbaadetti guyyaa barbaade filannoo gochuu, sababni koronaa haa ta'u malee jechuudha. Kanaafuu itti aansitaniitis isinis ta'ee dhaabbileen biroo mormiin gootan hangam fudhatama argata mootummaa biratti? Dhaabbileen, dhaabbanni filannootis kuwwanis adeemsan loogiin isaanii saaxilamaa akka deemaa jiru. CCI warri jedhaniin, warri manni maree silaa heera mootummaa calalisu kan silaa walaba jedhamus ifaan ifatti loogii isaa akka agarsiise. Kan biraa dhiisi, erga murtii isaan dabarsan booda ogeeyyiin isaan filanii ifitti fida gaafsan akka isaa akka yaada kennaniif affeeranu hedduu itti qaanyanii, hedduu itti aaraat kan jirani. Bu'aan irraa argame yoo jiraate, baatilee muraasa kana keessatti dhaabbileen silaa walaba jedhamanii faranjii itti sossobuudhaaf jaaraman hedduun isaanii loogii keessa akka jirani. Dheengadda mana maree bakka bu'ootaa irratti muummichi ministeeraa wagga dubbatu hagam takka itti gaafatamtu boordii filannoo biyyaatiif bilbilee hangam takka bilbilaan akka walitti iyyan dubbachaa ture. Wanni inni saaxilu jira. Muummichi ministeeraa tokko hooggantuu boordii, hoogganaa boordii filannootiif bilbilee bifa san keessa seenuun hagam takka duubaan maal akka dalagamaa jiruu fi dhiibbaa akkamii godhamaa akka jiru kan ifa baasu. Haala amma deemu kanaan rakkoon biyya kanaa walirra daddabalamaa, jeequmsi siyaasaa, gaagamni siyaasaa walirra dabalamaati kan deemu. Adduma jeequmsi siyaasaa deemuun immoo rakkoon nageenyaa babal'ataa deemaa. Kana keessa koronaa qabnaaf rakkoon koronaa kunis waan qabatee dhufuu qaba. Fayyaa qofa osoo hin tahin diinagdee irratti dhiibbaa guddaadha fidaa kan dhufaa jiru. Akka reefu akka torba jiru. Kanaaf keessattuu uummata biyya kanaa hedduu kan dalagaa hin qabne kana daran, warra dalagaa hin qabne, unemployed warra ta'e irratti dabalaa kan deemaa jiru. Kanaaf rakkoon biyya tanaa xaxaa tokkorraa gara xaxaa biraatitti cehaati kan deemtu. Karaan warri mootummaa ittiin deemaa jiranis aangooma harkaa qaban kana jabeeffachuudhaaf tattaafachuun alatti biyya rakkoo keessaa baasuuf xiyyeeffannoo kennaa deemaa hin jiranii, gaa rakkoo babal'ataati kan deemaa jirtu. Tole, kanumaan wal qabsiisee gaaffii tana doon xumurre, dhaadannoo tokko ture ibsa kana dura miidiyaalee garagaraatiifis kennaa turtaniini, fulbaana 30 booda mootummaan bu'uura heeraa qabaatu hin jiraatu biyyattii san keessaa waan jedhuutu ture jechuu kanaan dura. Mee amma haalli jiru kun haaluma kanaan itti fufe, fulbaana 30 booda biyya san keessatti maaltu dhalata? Moo mootummaan sagalee caalmaatiin akkuma manni maree bakka bu'oota uummataa isa raggaasee kanatti aangoo qabatee itti fufa, moo fulbaana 30 booda mootummaa kuni mootummaa heera guuttate ta'eeti biyya san bulcha, moo maaltu dhalata jetteeti yaadda? Bu'uura seeraa homaa qabaachuu hin danda'u. Waan seeraa dhiisanii jiran beeki. Humnuma fakkeessaadhaan deemuudhaaf kan yaalaa jiran malee bu'uura seeraa qabaachuu hin danda'u. Adeemsi amma ittiin deeman kun bu'uura seeraatis, bu'uura seenaatis, bu'uura siyaasaatis kan qabu miti. Maaltu dhalachuu ta'a deema kan jennu gara fuulduraa walumaan kan laallu ta'a. Heera mootummaa kanaan qofa wal qabatee osoo hin tahin gaagaamni siyaasaa biyya kana keessatti uumamaa jiru, akkaataan isaan itti deemuu barbaadan, ajjeechaan, hidhaan, Babal'achaa deemuun kun rakkoolee biyya tanaa daran babal'isaati kan deemaa jiru. Fulbaanni fagoodha, baatii 3tu hafee, sanii asittuu rakkoolee hedduutu uumamaa jenneeti kan shakkii qabnu jechuudha. Tole, gaaffii jalqabaa keenya kanumaan goolamnee gara gaaffii itti aanutti si ceesisa. Gaaffiin lammaffaan, yeroo ammaa kanatti wanni biyya keessatti mul'atu, keessumattuu Oromiyaa keessatti, hidhaan, dararaan, ajjeechan, reebichi ka bara wayyaanitii gadi hin taanetu deemaa jira jechuudha. Keessumattuu lixa Oromiyaatti immoo inni geggeeffamaa jiru, torbanuma lamaan dabran kana keessa obboleeyyan lamaan walirratti ajjeesanii jiru. Jaarsaaf jaartii, haadha warraatii fi abbaa warraa walirratti ajjeesanii jiru. Akkuma Baha Harargettis, Salaalettis, Baalettis, Arsittis, giddugala biyyattii hundatti ajjeechan bifa qindaa'aadhaan cimee itti fufe kuni hedduu hawaasa dallansiisee baaraysiisee jira jechuudha. Mee ajjeechan kuni jalqaba maalirraa madda? Uummanni gabbee hanga ammatti, hanga amma argaa jirrutti mormillee hin dhageessifne. Uummanni bilchaatee jira, sadarkaa yaadatti waan uumamu taa'ee eeggataa jira obsaan. Uummanni kun odoo sadarkaa mormachuutti illee hin ce'in ajjeesan ajjeechan hoo jalqabamte, booda odoo mormiin sun keessatti uumamte mootummaan kun maal gochuuf deema waan jiru. Kanumaan wal qabsiisti immoo humni addaa poolisii naannoo Oromiyaa amma bobbaafame kuni waan hin jirre biyya san keessatti uumaa jira jechuudha. Komiin amma gara miidiyaatiin hojjechuudhaa gara biyyatti illee hoo bilbillu, hoo gaafannu, wanni uummanni himatu akka jiruun raayyaa ittisa biyyaa caalaa humna addaa poolisii Oromiyaa tahee jechuudha. Maalirraa ajjechaan kun akkatti hammaachuu danda'e? Kan akkamitti ilaalta? Abdii kutannarraa agartee, akkuma sobanii sossobanii aangoo qabatan san sobanii fakkeessanii aangoo irra turra jedhaniiti kan yaadaa turanii. Garuu uummanni Oromoo hojii qabatamaadha kan gaafachaa jiru. Hojii isaan guyya guyyaan hojjetan kan gaafilee uummata Oromoodhaaf haalleessu, akeeka qabsoo Oromoodhaaf haalleessu isaan yeroo yeroodhaan hojjechaa jiran argaa waan deemeef, uummata bal'aa dhiisii warri isaan wajjin dalagu, dhaaba san keessatti wajjin dalagu itti garagalee waan jiruuf, yoo xiqqaate Oromiyaa keessatti filannoodhaan mo'achuu hiree homaatu akka hin qabne jala muranii hubatan jechuudha. Keessattuu ji'a Muddeetii fi ji'a Amajjii keessatti sochiin ABO'nii fi KFO'n geggeessan, naannoo guututti waajjira banuun, uummata sochoosuun, deeggarsi mul'ate sun hedduudha isaan naasisee jechuudha. Kanaaf hayyama uummataatiin aangoo irra turuu akka hin dandeenye waan hubataniif, humnaan turuudhaaf plan B kan jedhu sanitti cehanii jechuudha. Plan isaanii keessatti tokko sossobuudhaan, lammaffaan nama qoqqooduu ture. Nama sossobuudhaan, fakkeessuudhaan deemuu barbaadu turanii, sanii alatti immoo nama naannoodhaan qoqqooduudhaan deemanii, sanis uummanni fi qabsaa'onni waan irra aananiif jecha abdii kutachuu deemanii gara humnaatti deemuu barbaadan. Gara humnaatti yaadni isaan qaban maali? Tokkoffaa, akkuma bara deengaddaa lafa kaa'anitti, qabsoo Oromoo keessatti humna guddaan as bahaa jiru qeerroo waan ta'eef, qeerroo kana cabsuudha qabna. Uummata keessatti sodaa deebisuudha qabna kan jedhuun waraana haaraa leenjisanii nama 20,000 ka ta'u uummata irratti bobbaasan, aanaa hedduu irratti facaasanii jechuudha. Yaadni isaa maali? Tumaatiidhaan, ajjeechaan, hidhaaf gidiraadhaan uummata abdii kutachiisanii of jalatti oggalchuu yookiin immoo of jalatti deebisuudhaaf hawwii kan godhanii. Kanaaf baatilee sadan dabre kana keessatti gidira hammaataa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa ture. Namni keenya hubachuu qabu, naannoo Wallaggaatiif Gujii qofa miti. Naannoo Wallaggaaf Gujii waggaa lamaan dabre kana keessatti dararaa hamaatu gaggeeffamaa ture, itti hammaataati kan dhufe. Garuu immoo bakka sochiin wal waraansaa humaatu hin jirre, gara jiddu galeessa biyyaatitti, gara baha biyyaatitti as ceesuudhaan gara Baalee, Arsiitti, Harargeetti, Shawaatti, Jimmatti dararaa hammeessanii deemanii, akeekni isaan ittiin deemaa turan uummata harka kennisiisuudhaaf, uummata cabsuudhaaf, hamilee isaa cabsuudhaaf itti deemaa turanii. Waan ajaa'ibaa dhageessa beeki, waan zamana wayyaaniituun dalagamiin, waan akka zamana darbuu fa'aa fakkaata. Dhugamoo dhugaa miti, gabaasni tokko tokko waggaa dhufaanu dhugamoo wanni kun dhiiroo dhugaa miti sadarkaan itti jiru tokko. Fakkeenya kan hin gabaase, naannoo Boosat kanatti lafaati beeytu, lafa wanni tokko hin jirre, naannoo san dhaqanii ijoollee dubriidhaa tokko ganama fuudhanii mana hidhaa geessanii, sa'a booda fuudhanii ajjeesan. Kabiraa dheessee jalaa deemnan jala deemanii qabanii harka duubatti hidhanii ajjeesan. Waan akkana kana dhageessa. Salaaletti umma akkasii boochuun agartee jirta. Mucaa qansiraa hojjetu ka hojii barbaada karaarra dhaabatu tumanii boodarra illaa saniin du'e. Waan hedduu nama suukanneessaa godinoota hunda keessatti waan argaa jirruufi abdii kutannaarraa kan ka'e uummata sodaachisan yaaniiti uummata ifitti dammaysanii, uummata ofitti kakaasanii, yeroo ammaatti immoo sodaan silaa isaan uummatatti naquu barbaadan sun isaan uummatatti ceetee jechuudha. Torbaan dabre kana keessa gabaasa argachaatiin ture. Sadarkaa jiddu galeessaatirraa hanga aanaatitti sodaa guddaarra turan. Boru hiriira dho'uu deema, boru hiriira dho'uu deema, iftaan hiriira dho'uu deema jechuudhaan rafaa hin bulle hedduudha weeraraa kan turanii, hedduudha ka cinqamaa turanii, hedduudha wal shakkaa, ifis shakkaa reerrifataa kan deemaa jiranii. Ifumaaf uummata nagayaa, uummata nagayaan jiru sodaa sinna hin jedhaniiti uummata ifitti dammaysanii yeroo ammaatitti sodaan hamtuun qaamota mootummaa jidduu seentee jirti jechuudha. Tole, galatoomi. Mee tokkotti aansuudhaan immoo asumaan kanumaan mee amma odoo hidhaan ajjechan kun cimee, uummanni obsa fixatee, biyyattii san keessatti mormiin dhoote. Amma namoonni hedduun Jawaar Mahaammad kaleessa gaafa biyya alaa jiru istiraateejii qabsoo amma qabsoon Oromoonumaa waan abbaa dhabde fakkaattii hanga jedhamutti gahamee jechuudha. Qeerroon Jawaar ka'i jennaan ka'uu, Jawaar tooftaa imaammata qabsoo, tarsiimoo qabsoo, walumaa galatti Oromoon, qeerroon, qarreen akkamitti akka falmachuu danda'an, mootummaa gabroomsaa tokko salphumatti gaggabsuun akka itti danda'amu irratti kaleessa qeerroo akeekaa ture. Har'as garuu Jawaar biyya galee ejjennuma san qaba. Garuu erga aktiivistummaarraa gara miseensa dhaaba tokkotti dabartee booda seera fi heerri biyyattii sanii yookaan poolisiin biyyattii sanii si daangessuu danda'a. Garuu amma fuula duratti uummanni hoo mormitti, haalli ammatti ajjechan kunootti fufe, uummanni gara mormitti hoo seene, Jawaar Mahaammad kaleessa akka gaafa Ameerikaa jiru sanitti istiraateejii qabsoo diriirsee qeerroo sochoosuu danda'a. Waan jiru irratti yaada gabaabaa nuu kenniti. Asumaan uf duba si deebisee waan biraa si yaadachiisa. Namni keenya hubachuu qabu, wal yaadachiisuu qabu, qabsoon Oromoo Jawaar Mahaammad dura turte. Jawaar Mahaammad booda ni dhufti. Firris diinnis kana beekuu danda'uu qaba. Kanaaf qabsoon nama tokko irratti hirkattu hin jirtu, dhaaba tokko irratti hirkattu hin jirtu. Uummanni keenya hanga cunqurfametti, hanga roorrifametti, Jawaar jiraatee jiraachuu baate, abalu jiraatee jiraachuu baate, qabsoon itti fufti, itti fufaa tas geesse. Kana namni beekuu danda'uu qaba. Akka qabsaa'otaatti beekumsaa, muuxannoo, dandeettii, dhageettii qabnuun waa tajaajilaa turre, gara fuuldurallee kan itti fufnu ta'a. Biyya kana seega dhufne lafa hin jirru. Fagoorraa waan dalagaa turre, uummata keessatti waan baay'eedha kan dalagaa jirru, waan baay'eedha kan dalayne. Firrinis diinninis ka amma mormitoonni, hooggantoonni bifa adda addaatiin biyyatti nu galanii isaan akka caacutti ittiin ukkaamsee cal godhee Oromoo gabroonfadha jedhu yaalee ilaaluu jiru. Inni lafa hin jirru. Sun nama keenya hedduu yaachisuu hin qabu. Tokkoffaa, akka kaleessatti hin deemnu, akka har'aas itti deemnaa jechuudha. Wanni hedduu jijjiirame. Akkaataan hawaasa keenyaatti jijjiiramee jira. Akkaataan humna wal dura dhaabbannuuf amallii fi uumamni isaatis jijjiiramee jira. Waa hedduu kan jijjiiramaa jiru. Saba jijjiiramnee tooftaa tarsiimoon keenya qabnus modify ta'eeti kan deemaa jiru. Hedduu nu yaachisuu hin qabu. Gara paartiitti kan hin seenes qabsoo kana cimsuudhaaf malee qabsoo kana laaffisuudhaaf miti. Namni waan tokko nama hubachiisuu kan hin barbaadu, baroota cehumsa sadan biyya kana keessa godhame, ka 74, ka 74, 91 fi 2018 kana keessatti Oromoon shoora guddaadha kan taphachaa ture. Kan 74 keessatti hayyoonni Oromootii fi barattoonni Oromoo shoora guddaa taphatanii, sochii Maccaa Tuulamaa haa taatu, san booda buroessitoonni ABO shoora guddaa taphatanii, garuu jijjiirama san eega fiduu irratti shoora guddaa taphatan booda jijjiiramni sun akka uummata keenya fayyadu osoo hin ta'in butamee gara biraatti deemee jechuudha. 91s jijjiirama san keessatti shoora taphannee gaheen uummata osoo hin argamin dhiibbannee keessaa qabaani. 2008s adda durummaadhaan kophatti illee sadarkaa deemu jedhamuun Oromoodha jijjiirama kana kan fide. Ammas akka silaa hawwii Oromootitti fi akka silaa ta'uu qabu hin deemne. Waa'ee constantiin waan sadeen kana keessa jiru maali? Wanni sadeen kana keessa jiru maali? Yookaan jenne, tokkoffaa, sirnoota kuffisuu yeroo yeroon irratti fooyyeffataa perfect godhaa dhufnee jirra sirnoota kuffisuu irratti. Kana namni shakkuu hin qabu. Uummanni Oromoo sirna lafaan dhahuu irratti, qabsaa'onni Oromoo, mooraan qabsoo Oromoo sirna abbaa irree lafaan dhahuu irratti muuxannoo gahaa, beekumsa gahaa, dandeettii gahaa horachaa dhuftee jirti. Wanni isin hin horatin, hoggaa sirni tokko kufe, sirna san biratti, akkuma nama dura jechaa turetti, gaafa hadaa ormaa buqqaafnu odaa keenya dhaabuu irratti hanqinni ni jira jechuudha. Hanqina san sirreessuun barbaachisaadha. Hanqina san maali hoggaa jenne, jaarmoota siyaasaa, jaarmiyaa siyaasaa, political organization, viable, credible alternative. Jaarmiyoota siyaasaa hoggansa irraa kaasee hanga gadiititti, imaammata irraa kaasee hamma tarsiimootitti, hoggaa sirni abbaa irree, sirni uummata keenya miidhu tokko hoggaa ka'u bikka san buusuu irratti jaarmiyoota gahaa ijaarrachuudha barbaachisa. Akkuma beektu, amma duratti yeroo keessattuu kan keessatti hirmaanne kana keessatti, 2018, jaarmiyoonni keenya gariin biyya alaa turanii, gariin mana hidhaa waan turaniif, yeroo sirnichi kufetti bikka buusuudhaaf yeroo hin qabaanne ture. Saniif warrummaan kaleessa jara kaan ergamee biyya nyaataa, biyya saamaa ture, isaan keessaa warri xiqqoo wayya jennuun gara fuulduraa akka dhufan kan godhame kanarraa kaaneeti. Amma anis ta'ee namoonni biraa gara jaarmaya siyaasaatti seennee kan hojjechaa jirruuf, jaarmeyni siyaasaa Oromoo cimee gara fuulduraa bahee jijjiirama itti dhufu hoogganuu qofa osoo hin ta'in, jijjiiramni kun hoggaa dhufe aangoo mootummaadhaa fudhatee fedhii uummata keenyaatiin dantaa uummata keenyaa eegsisuu irratti hojjechuu danda'udha qaba jechuudha. Kana irratti fuulleffanneet kan deemaa jirru. Kanaan wal cinatti garuu qabsoo uummataas itti deemna. Akka namni keenyas shakku yookiin immoo akka orminis abdatutti, biyya kana keessatti waan galleef caacuttii hudhanii harka keessa galfatanii calnu godhan akka hin taanes beekuun barbaachisaadha jechuun, nuti waan kanatti hoggaa seennu qabsoodhaaf akkatti seenne malee taphaafii miti. Kanaaf aarsaan wareegamni akka dhufu osoo beeknuuti akkatti seenne. Ammas yoo taa'u taate, hanga gaafa jirruutitti waan dandeenyuun, beekumsa qabnuun dhugaa uummata kanaa baasuu fi qabsoo isaa gara fuulduraa tarkaanfachiisuu itti fufna. Gaafa kufnee fi gaafa kunne immoo nurraan dhaloonni nurra jabaadha akka mayiru irratti hojjennee jira. Shakkiin qabu beeki. Shakkiin qabu, ibidda jalaa horree beeki. Akkuma isaan odeessanii miti. I'm very confident. Dhaloonni nu jalaan uumne jara darree kana dhiisiiti abbaa fedheef dhaloota harka kennuuti. Warra nu caalu jalaa dhufuu jira. Beekaa akka buddeen hin nyaanneef gabbaasuu dinnee bira taa'uu jira malee, humna cimaatu, humna lakkoo isaanis waa hundaanuu cimaa. Fakkeenya yeroo hunda kennu tokko ilaaluu barbaachisa. Gaafa Baaroonii fi Jaarraanii fi Hayilee Fidaafaan qabsoo hoogganaa turan san keessatti namni keenya nama 1200 qofa ture, namni diploomaa fi digirii qabu. Yeroo Oromoonuu sirriitti hin beekne turte san jechuudha. Bara dukkanaa san keessattu waa hedduutu hojjetame. Isaanis yoo kan wareegaman taate, qabsoon isaan irratti hin dhaabanne jabaattee kan deemte. Har'a immoo miliyoonotaan nama barate qabna jechuudha. Har'a miliyoonotaan bahaadhii kaabaa kibbaan nama dammaqee, nama qophaa'ee qabna jechuudha. Kanaaf hidhaan, ajjeechaan gara fedheen hooggansa irratti dhufu qabsoo Oromoof du'an deebisu. Torban tokko lamaaf nu gaddisiisuu danda'a. Amma duras akka jennetti, nuti du'a teenyas hidhaa teenyas plan goonee jirra jechuun maal ta'uu akka qabu. Kanaaf suni waan namoota keenya yaachisuu miti. Kan ammoo sodaannee hin deemnu. Wanni biraa heeraaf seera biyya kanaa keessatti kan hojjennu jechuudha, dhugaadha. Gaafa Ameerikaa ture seeraaf seera biyya saniitti kan hojjechaa turre. Waan heeraaf seera cabse takka hojjedheen beeku jechuun biyya sanittis. Heeraaf seera jechuun dhugaa uummataa jechuudha. Mootummaan tokko olaantummaa seeraa yoo kabaje qofa kabachiisuu danda'a. Uummanni tokko mootummaa olaantummaa seeraa ifii kabaje jalatti, ifiif mootummaan sun, qondaalli mootummaa tokko olaantummaa seeraa eega kabajee booda kabachiisuu danda'a. Uummanninis mootummaa olaantummaa seeraa kabaje qofa jalatti buluudhaaf dirqamaa jechuudha. Hariiroo jira. There is a contractual relationship between the citizen and the state. Mootummaa fi uummata, mootummaaf lammiilee jidduu seeraa jira jechuudha. Hariiroo isaanii tabittu. Mootummaan gaafa heera san cabse, uummanni heera san hordofuudhaaf hin dirqamu. Kanaaf heerri Olaantummaan heeraaf seeraa akka jiraatu akka barbaadu taate, mootummaan olaantummaa heeraaf seeraa kabajuu danda'u qaba. Akka hooggansaattis, akka qabsaa'otaattis heeraaf seera biyya kanaa kabajneeti kan deemnu. Kan qabsaa'aa jirru heeraaf seera biyya kanaa kabachiisuudhaaf. Heeraaf seera biyya kanaa cabsuudhaaf miti. Waan jidduu gonaas godhamu hoggaa laalte, nama ajjeesuun heeraaf seera biyya kanaa cabsuudha. Nama ajjeesinaa jennee hoggaa dubbannu heeraaf seera biyya kanaa kabachiisuudha. By the way, heeraaf seera kabachiisu, olaantummaa seeraa kabachiisuun hojii mootummaa qofaa miti. Isa tuwee lammiileenis mootummaan heeraaf seera akka kabaju dirqisiisuu ni danda'anii, dirqamaas qabanii jechuudha. Mootummaan heeraaf seera cabsee yoo kan nama ajjeesu taate, kan nama hidhu taate, nama dararu taate, lammiileen biyya sanii gurmaanii mormuudhaan heeraaf seera akka kabaju dirqisiisuu danda'an. Godhuus qaban. Ameerikaa fudhadhu amma. Poolisoonni Minesootaadha. Heeraaf seera cabsanii olaantummaa seeraa kabachiifnatti bar. Gurbaa sana hoggaa qaban, si shakkinaa, yakka hojjattee janiiti qaban. Qabuun isaanii badii miti. Garuu erga qaban booda akkaataan itti ukkaamsan sun heeraaf seera waan cabseef, akkaataan isaan itti heeraaf seera kabachiifna jedhanii deeman sun heeraaf seera waan hin kabajiniif. Uummanni mormiidhaan immoo seera kabachiise. Uummanni immoo mormiidhaan seera kabachiisaa jechuudha. Kanaaf nutis, uummanninis, lammiileen biyya kanaan, Oromoon biyya kanaatis, nun ajjeesinaa, nun hidhinaa seera malee, nun dararinaa, nun saaminaa hoggaa jedhu heera cabsaa hin jiru. Heera kabachiisaa jira. Heera qaamni mootummaadhaa cabse akka hin cabne, ka cabe akka bikka deebi'u, abbaan cabse akka adabamuuf falmachaa jira jechuudha. Kanaaf wanni nuti heera keessaa baanee cabsine hin jiru. Gara fuulduraatis qabsoon Oromoo gaafa dhalatturraahu heerri uumamaatii fi heerri namoomaa, heerri addunyaadhaa cab'eeti miidhamne, dhiibamne, gabroonfamne, saamamne, ajjeefamne. Kanaafuu heerri uumamaatii fi heerri namummaa haa kabajamu jedhaniiti sirna Haayila Sillaasee irra fincilan, sirna Darguu irratti qawwee fudhatan, sirna Wayyaanee irratti fincilan as gahan jechuudha. Ammas taanaan qabsoon Oromoo qabsoo hee olaantummaa seeraa kabachiisuudhaati malee qabsoo olaantummaa seeraa cabsuudhaati miti. Tole, asumaan amma of duba deebisee waan tokko gaafii uummata hedduuti si yaadachiisa. Innis yaaliin ajjeecha biyya sanitti erga galtee booda sirratti aggaamamee ture. Uf dubuma si deebisuuf jechuudha. Yeroo sanitti mootummaan dhiifama gaafateet haga muummicha ministeeraa gahu jecha, mootummaan naannoo Oromiyaatis dhiifama gaafateet, warra yakka kana qindeessee raawwate seeratti dhiheessina jechuudhaan jechuudha. Mormii guutuu biyyattii keessatti dho'e tasgabbeessuun wanni danda'ameef yeroo sanitti jechuudha. Amma immoo dhiheenya kana, tibba kana maaltu bahee? Poolisiin Oromiyaa ajjecha Diinshootti raawwatamee wal qabatee lakkii, Jawaar Mahammad suuraaleen jirre yookaan waan qabatamaan dhugarraa fagaate marsaalee hawaasummaa irratti yookaan Feesbuukii peejii isarratti maxxansuudhaan uummata burjaajessaa jira. Kanaafuu waliin dhiifnuu, seeratti wal dhiyeessina. Ibsa jiru Komishiniin Poolisii Oromiyaa baasee ture jechuudha. Ibsa kanaafis deemii laachaa turte. Haa ta'u garuu, jalqaba mootummaan gaafa aggaammiin du'aa sirratti yaalame san, geggeeffame san, dhiifama jee uummata sossobatee namoota san yeroo dhiyoo keessatti seeratti dhiyeessina jedhamee achumaan achi buuteen dhabame. Hanga ammatti wanni dhagame hin jirre, yookaan karaa keessattiin isaa ta'u namni yakki sun maalirra ga'e uummanni bal'aan beeku waan qabuuf jechuudha. Namni seeratti dhiyaate jira. Yakkamaan beekame adda baafamee jira. Odoo sun deebiin argatin doorsisni lammaffaan komishiniin ibsi Komishinii Poolisii Oromiyaa bahee jechuudha. Kanaaftuu san nu yaadachiisaa jechuudha. Kanaafuu warroonni kaleessa ajjeechaa san raawwatan qabatamaan bilbilaan halkan sa'a malee sitti bilbilanii dhagahamaa ture. Ka uummanni guutuun dhagahaa ture. Ka maqaan komaandarichaa beekamu. Ka mootummaan gabbahee dhiifama gaafatee seeratti dhiheessina jedhe. Akkamitti achi buuteen isaa eegee waan sanii fi itti baanii waan sanii dhabama waan jiru irratti yaada kee uf duba deebiin nu yaadachiise. Egaa waan yeroo san ta'e hedduu irraa haasofnee jirra. Wanni haasofnes ni jira. Kunis akkuma beektu aggaammiin ajjechaa sun erga godhame booda mootummaan biyya sanaa ni dhabamte jechuu dandeessa beeki. Hundinuu rifatanii dhokatan. Muummichi ministeeraa biyya biraatti ture. Hedduun isaanii ni dhokatan jechuu dandeessa jechuudha. Hanga guyyaatitti. San booda Hanga tokko Shimallisiinis waliif bilbillee, Lammaanis waliif bilbillee, waan galgala godhame gara fuulduraa qorannaa. Ammatti garuu itti gaafatamummaa guddaan qabnu mormiin kun karaa malee deemee lubbuu namaa kan gaagaaneef, biyyi rakkoo keessa akka hin seenneef waan kana to'achuu qabna kan jedhu waliin mari'annetti, akkuma beektutti Pireezidant Shimallisis ibsa kennee, nutis hoogganoota dhaabbilee siyaasaatiin waliin dhufnee uummata tasgabbeessinee, uummanni karaarraa akka galuu fi tasgabbiin akka deebi'u irratti hojjennee jechuudha. Yeroo sanitti wal shakkiin hin turre. Qaamota mootummaa sadarkaa hundarra, qaama nageenyaa, qaama ministeerota hunda wajjin wanni godhame sun dogongora guddaa akka tahee fi qoratamee tarkaanfiin akka fudhatamu yaadamee, muummichi ministeeras waggaa deebi'u walagarree waliin haasofnee, akka harka keessaa hin qabne, akka hin beekne kakatee dubbate. Sana kana godhee san godhee itti wanni odeeffannoo yoon qabaadhes amma keessa seenuun barbaannu. Ammatti biyyatti nagaa akkamitti buufna, gara fuulduraa akkamitti deemna ka jedhu irratti fuulleffachuu qabna yaada jedhuun waliin haasofne. Isin akka mootummaatitti qoradhaatii tarkaanfii barbaachisaa fudhadhaa jeeni. Yeroo sanitti manguddoon biyya hunda, godina hundarraa, abbootiin gadaa, sheekonni, qeesonni hedduu dhufee warra mootummaatis anas dubbisanii, wanni tahee saffisaan qoratamee warri badii san raawwate akka seeraaf dhiyaatu waadaa galan jechuudha. Kan ammoo ifatti televizyiinii irratti dabre, Harargeetti akkasumas uummataan booduratti dhaquudhaan muummichi ministeeraa kana waadaa galee. Waan hedduu shakkii jiru, waan natti waan jiru natti fakkaatu badiin wal qabatu. Yoo badiin takkittiin ani qabu du'arraa hafuu qofa beekta. Maaliifi warri anarraayis kaayyoon an dhaabadhuu fi uummata an dhaabadhuuf irraa dubbii qabu ifatti guyyoota itti aanu irratti miidiyaa biyya kanaatti illee ifatti dubbataa kan turanii gaabbii guddaa keessa seenan ani ajjeefamuu dhabuu kiyya. Badiin ani qabu yoo du'uu dhabuu taateen alatti wanni biraa waan jiru miti. Kan ammoo isaanis yeroo sanitti waan amananii. Amma gaa jarri kun harka nu haa dha'uu fi gadi baasan malee garas hin deemu. Mandeen gaddaa sorban dabrees barreessitee hin jiru. Jawaartu badii qabaa rakkoo sanii yoo jedhamu taate, komishinni walaba ta'e dhaabbatee murtii sana eenyuun murteesse? By the way, yeroo sanitti waan godhame qondaalota hedduurraa waraabneet qabna, odeeffannoo gahaa qabna. Maaltu sani kennu? Komishinarri walaba ta'e tokko yoo kan dhaabbatu taate, nuti maal goone, mootummaan maal godhe, jeequmsi bakka adda addaatitti uumame eenyutu harka keessaa qaba, waan waliin haasofne jira beeki jara wajjin. Sun hundi saaxila haa ba'uu, gadi haa ba'amu yoo ka jedhu taate, komishinara walaba ta'e dhaabanii deemudha. Sodaan tokko hin qabu. Waan yeroo san keessa ta'e irratti badii takka anis taate namni biraan warri waliin hojjennu qabu hin jiru. Ifaan ifatti ammallee afaan Amaaraatiin torban dabree barreesse, amma afaan Oromootiin hin jaan. Komishinarri walaba jiru dhaabbatee qorannaa haa godhu. San qofaa miti, biyya kana keessatti waa hedduutu namni ajjeefamanii irruma diddibamee dhiibama. Kanaafuu qorannaan gahaan godhamuu qaba ture. Kan ammoo naawwaan wal qabatuuf qorannaa goone yoo kajan taate, isaan tumsuudhaaf qorannoon komishina walabaatiin godhamu tokko Jawaar Mahaammad badii qabaa yoo kajaa'u taate, murtii sana fudhachuudhaaf kan qophiidha. Garuu lallaba kaadireetii fi lallaba diinota qabsoo Oromootiin wanni ta'u tokkollee hin jiru. Kuni kanaan kan qabannu. Jidduu kana gaa itti daddabalaniiti kan deemaa turanii. Akkuma reefsi hin jetti, karoora isaan lafa kaa'atan akkuma warra isaan leenjisaa ture sanitti humnaan dha'ineeti Oromoo tana cafaqnee, rifachiifnee, sodaachifnee harka kennisiifna. Yeroo kana gara godhan immoo hoggansi Oromoo Finfinnee jirus lubbuu isii fiitiifis waan sodaatuuf hin dubbatu. Kanaaf calcilim gooneetuma aangoo sana dheereeffannee Oromoo ajjeesaa saamaa gara fuulduraa deemna karoora jiru, illusion, abjuu akkasii qabaachaa turanii jechuudha. Garuu ajjeechaan hammaannaan uummanni sifirraa dubbachuu eegalee, nutis sagalee uummataa san baasuu hoggaa eegallu gama doorsisaatti kan cahanii sodaa keessa galanis sodaa san nurratti as ceesuudhaaf gama doorsisaatti dhufan. Waan diishootti ta'e namni sirriitti beekuu danda'uu qaba. Diinshootti, Diinshoo dura gaa Harargeetti namni ajjeefamee gabaasaa turre. Gabaasni Amnesty International sun ni jira. Gabaasni adda addaa sun hundi dhugaa ta'uu isaa ifatti agarsiisaa waan turreef naasuu fi aariin isaan keessa ture jechuudha. Diinshootti dheengadda ganama konkolaattota wal jala deemaa jiran, konkolaataan duraa dhaabii jennaan bira dabraan dhukaasa irratti banan. Dhukaasa irratti bananii makiinaan dhahamee kararraa bahee dhaabate. San booda shofeera tumanii jechuudha. Kana shofeertiin du'e. Shofeertiin du'e jechuudha. Rasaasaan haa du'uu fi uleen haa du'u ganaa waan qorannaan agarsiisu ta'ee osoo jiru, shofeerri harka gochaa fi tarkaanfii poolisiitiin du'u maatii isaatirraa, manguddoota naannoo saniitirraa, ragaa ijaarraa, kabiraa dhiisii qaamota nageenya miseensota poolisii naannoo saniitirraa dhibbaa dhibba mirkaneeffadheetiin kan hin gabaase. Warri Komishinii Poolisii Oromiyaa sirriitti osoo hin qoratin, bulchiinsuma achiitinuu sirriitti odoo wal hin hubatin kan deemanii, yaadni isaanii keessattuu namni lubbuun hafe ka waan kanaaf ragaa ta'uu danda'u ni jira jedhanii waan hin yaadiniif seera haaraa baasan, seera oduu sobaatii fi jibbaa jedhu mormitoota ittiin callisiisu baasan saniin fayyadamanii na doorsisuudhaaf sababa baay'ee rifatan. Agartee, uummanni Diinshoo sun mormii kaafnaan Diinshoo Gincii biraan nutti taati jedhanii hedduu hedduu nahanii waan turaniif ana irratti fuulleeffatanii. San garuu borumtaa isaa maatiin gurbaa wareegameetis, bulchiinsi naannoo saniitis ifaan ifatti kan mirkaneessanii, san bira dabreetu poolisoonni shakkamanis to'annaa jala oolanii jiran jechuudha. Look, wal beeyna, warra mootummaa keessa jiru kanaanis wal beeyna, uummata keenyaanis wal beeyna. Har'a dhiisii, gaafan biyya alaa jiruhu wayyaan irrattis takkaa kijiba maxxansee beeku. Dhugaa Oromoo karaa dhugaa qofaan jaanne gurbaan wajjin hojjetaa ture Dr. Birhaanuu Olaalaa. Karaa dhugaa Oromoo karaa dhugaa qofaan baafna. Dhugaa Oromoo hedduu jira, hammaarreetu bikkaan ga'uu hin dandeenyu. Wanni kijiba itti daballuuf hin jiru. Waan isaan Oromoo godhaa jiran keessaa 1% hin himne beeki ganaadha. Wanni kijiba itti daballee ol dhiiteessinuuf bokoysinuuf hin jiru jechuudha. Kanaaf dhiifama na gaafachuu qaban jeen jira. Dhiifama na gaafachuu qaban. Silaa seeratti dhiyaachuu qaban turan. An garuu akka isaanis seeratti isin dhiyaasa jee girri girriin kaasu. Maaliifi, reeffa aanaadha torba garagalchan akka jedhan sanitti badii tanarraa ni deebi'an jeeti waan inni shakkuuf. Abadan akkuma kaleessa barreessetti kijiba abbaa takkaatiin mootummaa kanaas ta'ee keessattuu poolisii Oromiyaa kijiba xiqqoo takkaan maqaan balleessu. Garuu amma booda badii isaan hojjetan, ajjeechaa, doorsisa, dhiibbaa, dhiittaa nama keenya irraan go'an takkallee hin dhoysuuf mirkaneeffadhee saaxiluu ittiin fufaa jechuu kana beekuu danda'u. Tole, hedduu galatoomi, yaada bal'aa nuu kaaste. Kanumatti aanee haaluma Oromiyaa keessatti wanni deemaa jiru tokko, duulli gama biraatiin immoo amma marsaalee hawaasummaa kanarrattis dhuunfatee jiru. Abbootii qabeenyaa Oromoo fa'aa irratti duulu, atis karaa marsaalee hawaasummaatiin Feesbuukii keetii irratti namoota kanaan dura mootummoonni dabran qabeenya isaanii saamanii duwwatti hambisan, warra akka Mulunee Kaakaa fa'aa katabaa waan turteef, ammatti Dinquu Dayyaasa irratti duulli banamee jira. Dokumentariin Waaltan hojjete argitee jirtan natti fakkaata. Dokumentariin suni olola sobaatiin kan guutame jechuudha. Maqa balleessii nama tokko irratti xiyyeeffachuun, dabree dabreetis immoo qondaaltonni mootummaa tokko tokkos gama marsaalee hawaasummaa irratti katabaa jiru jechuudha. Namni kun lafa saame, namni kun lafa uummataa saamee uummata buqqiseedha. Uummanni immoo namni kun abbaa hiyyeessatii nu gargaara jechuudha. Yaanni haa uummataatii fi haa qondaaltota akkanatti wal dhiitaa jechuudha. So maaliif kaayyoon kun, duuba kana maaltu jira? Maaliif Dinquu irratti xiyyeeffachuun yookaan qabeenya Dinquu irratti xiyyeeffachuun barbaachise jetteeti yaadda? Asirratti immoo yaada qabdu asumaan uummata nu dubbadhu. Abbootiin irree biyya kanaa beeki, Oromoo cabsuudhaaf jabaa Oromoo cabsuu akka tarsiimootti itti fayyadaman. Jabaa Oromoo hoggaa jennu gama siyaasaatiin haa taatu, gama waraanaatiin haa taatu, gama diinagdeetiin haa taatu. Iddoo kana babarreessaatiin ture. Duuba deebinee dabanuma Haayila Sillaasee san yoo fudhatu taate, namni keenya xiqqoo yoo jabaatee diinagdee jabaate, gandarraa kaasee hanga jiddu galeessatti gibira irra tuuluun, lafarraa fuudhanii mootummaatu barbaade, maaltu barbaade jechuudhaan dadhabsiisuun, yoo duuba deebitee abboota kee gaafatte waan irraa harkattu jechuudha. Wannummaan fakkeenyaaf sochii Baalee kaase tokko sochii dhiibbaa akkanaa kana. Bara Darguu nama Kadir Ebbaa jedhamu ture. Dureessa Oromoo baay'ee cimaa ture. Hanga danda'an saamanii saamanii saamaniitii booda kasaarsan jechuudha. Dabana Wayyaanee lakkaa'ameen dhumu. Baroota 90moota keessa daldalaan bunaa kan Wallaggaa, kan Jimmaa, kan Harargee, jajjabaan Arsii, Baalee, namni loon wayyaa qabu, horsiise bulaan keenya kan Booranaa, kan Karrayyuu, kan hundinuu nama jajjabaa garii maqaa ABO itti dhoobuudhaan ni hidhu. Namni keenya akkuma beektu traditionalidha diinagdeen isaa. Baatii 2, 3 hoggaa hidhan qabeenya jalaa faca'a. Garii ni ajjeesu. Bifa adda addaatiin humna diinagdee Oromoodhaa cabsuu irratti fuulleffatan. Torbaan darbe, guyyaa muraasa dura barreesseen ture. Waggaa 12 dura biyya sana waggaan dhufe research hojjechuudhaaf waa'ee nama tokko dhagayeetiin ture. Gabrayyees Beenyaa jedhanii, dhaloonni isaa fagoo miti, naannoo Sabbataa kana moggaa Finfinnee, dhaloonni isaatii naannuma kana. Nama tiisitee irraa kahee carraaqee probably yeroo duraatiif capitalistii biyya kanaa ta'e. Import export mataa fiitiin fidee keessattuu xaa'oo fiduu irratti nama fuulleffatu ture. Darguun hoggaa dureeyyoota hedduu nationalize godhee diinagdee irraa saamu, hojiin nama kanaa hedduu barbaachisaa ta'uu irraa kan ka'e bira dabree jechuudha. Namni kun obbo Gabrayyees Beenyaa jedhama, nama guddoo guddaadha. Nama kana warri Wayyaanee dhufaniit itti ka'an, waa lamaaf itti ka'an. Tokkoffaa, Oromoo waan ta'eef diinagdee hangasii kophaa isaatti sochoosuun mataa isaatiinuu akka tireetitti ilaala. Lammaffaa, xaa'oodha raabsa ture namni kun irra jireessatti. Xaa'oo raabsuun kun immoo qonnaan bulaadhaan walitti isa hidha. Kanaaf qonnaan bulaa cunqursuu fi hudhanii qabuu waan barbaadan, dependent farmers uumuu waan barbaadaniif, nama kana rakkisuu barbaadan. Itti dhaqanii hoggaa caalbaasiin dhufe yeroo hunda isaan mo'ata. Maaliifi? Nama irraa bitus qonnaan bulaa saba isaatii jira. Nama irraa nama itti gurguru jechuudha. Nama irraa bitus warra Awurooppaa, warra Ameerikaa wajjin hariiroo cimaadha qaba ture. Amma nama kana miidhuu waan barbaadaniif wal dorgommii seenuu barbaadan. Ni dadhaban. Xaa'oon biraa hoggaa dhufe qonnaan bulaan kan isaan malee hin bitu. Warri faranjiitis isaan malee hin gurguran xaa'oo gaarii. Cinqamnaanii dhiibanii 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 profitii isaa takka bu'aa isaa adda qoodanii ni dide jaarsi. Dinnaan gibira sirra jira, baankii sirra jira, kan irra hin jirre jaarsi sanuu nama hedduu amantii kana waan idaa kanaas nama ofirraa hin qabne, kijibaan irratti tuulanii dararanii boodarra lubbuu ofiitiif sodaatee Ameerika galee qabeenya isaa guututti warasan jechuudha. Mana tokko qofaatu hafeef. Hoggaan dhufe sanitti qondaala mootummaa makiinaa isaatiin deemuuf mana isaa keessa galuu ture jechuudha. Waajjira isaatis fudhataniiti inni godhan. Kanaaf Mul'ina Kaakaa irratti waan ta'e, dheengadda guyyaa 5 keessatti nama billionairaa zerotti buusanii mana jireenyaatu irraa fudhatan. Warri Wayyaanaa sun. Warri kunis amma Dinquu irratti kana godhuu yaalaa turan. An dura kan hin se'aa ture, Dinquus ni beekaa, yeroo amma 20 oliif isa beekaa. Jechuun waliin dalagaa ture. Namni biyya kana keessa baratee Oromoo ta'ee Dinquu hin beekne waan jiru natti fakkaatu. Akkasumas ammoo waa'ee dhuunfaadhaan qondaala tokko wajjin walitti bu'aa waan turaniif sanumaatu deemaa ture na fakkaate. Amma garuu hoggaa laallu, gochuma isaaniitirraa hoggaa laallu, dhabamsiisuudhaaf, cabsuudhaaf wanni isaan barbaadaa jiran maali? Humna lamaatu irratti duulu jira. Tokko, warra Bilxiginnaa gama Oromiyaa irraa dhufu kanatu harka kennisiisuu barbaadan. Daldalaa kana hunda caccabsaniiti hirkattummaa irratti deebisuu barbaadan. If jala deebisuu, warra yeroo barbaadan irraa fuudhan, waggaa yeroo warra barboo daldalaan biyya kanaa jirutti hin jiru, maal taate gurbaa? Waggaa waa barbaadan mallaquma irraa guuraa oolan, akka waan gibira qofaa bar daldalaan gibira gabaree, gibira mootummaadha gabbareeti, paartii kophatti gabbar, gibira habbaa shamu gosa shamu akkana kafalaa daldalaan asii. Mootummaadhaan kafala takka ji, paartiidhaan kafala lama ji, qondaala federaalaatti ni kafala sadii ji, ka naannootii ni kafala afur ji, ka waradaatii ni kafala. Namni akkuma itti jiru si ajaa'ibsiisa. Amma gaafa dheengadda Bilxiginnaadhaan maallaqa walitti qaban nama itti muraniiti namni beektaa. Baankii irraa liqeeffatee hunda maallaqa kafalu ture. San booda iraata maaliiti jedhanii namarraa guuraa turan. Kana keessatti daldaltoonni xiqqoo humna qaqqaban diddiduu waan eegalan fakkaata. Kanaaf Dinquu cabsuudhaan daldaltoota Oromoo fi Oromiyaa hunda harka kennisiisuu barbaada. Maaliif hundarra akka xiqqoo humnaan guddaa namaanis dhageettinis jabaa waan ta'eef isa yoo cabsu taate hunda harka kennisiifna sadarkaa jiru jira. Lammaffaa, Dinquun jijjiirama Oromoo fi Oromiyaa keessatti humna qabuunis, wanni qabuunis, dinagdee qabuunis shoora guddaa taphataa ture. Beeki, Adaamaa tana Naazireet irraa Adaamaa kan godhe isaa Kabiir Huseeni. Warri Adaama irratti yeroo baasu immoo ni beekta, naannoo sanii warri yeroo baasu ilkee itti ciniinnatu eega turan kurneeme hedduu turee jira. Jarri sunii fi jarri gama keenyaa balaxxagoome kun immoo amma waliin naqataniiti firoomanii jiranii jechuudha. Kanaaf gara warra nafxanyaatiif Dinquu cabsuun Adaamaa irrattis olaantummaa fi deeffachuudhaaf. Finfinnee kana keessatti sochii guddaadha kan godhaa jiru. Amma waggaa asitti hospitaala Hayaat fa'aa bitee jira. Namni Oromoo tokko hospitaala maqaan isaa hangas gahu waggaa bitee dhiigaatu ijaatu dhiiga isaan daffaa jechuudha. Hin jirru war biyya sana keessa nama jiraachifna beektaa. Nama xiqqaa war namni Oromoodhaa waa qabu war harka kanaan hin lakkaa'ee siif ta'a magaalaa sana keessatti. Isaan keessaa namni fuulduratti mul'atu waan ta'eef isa cabsuudha barbaadan. Shiraan cabsuu barbaadan, seeraan himi, seeraan waan itti hin qabne. Fakkeenyaaf, ilaaleetiin jiru dookumantarii sana. Yoo mootummaan gibira irraa qabaate wanni miidiyaa nama geessu maali? Kana bara wanni waaltan silaa kana duras maqa balleessii waan Oromoo irratti hojjetaa ture. Immoo kan dheengaddaa suni namootuma tokko tokko kararraa guuranii dookumantariin hojjetame sun hedduu uummatas dallansiisee jechuudha. Laal, dookumantarii durattis ololaan deemaa turanii miti, maal seete? Namni abbaa fedhe haa ta'u, yoo seer mootummaa bar wayii wal dhabbii kiyyaaf keetii bar wal dhabbii dhuunfatii miti, dhimma mootummaati eega jedhame. Namni kun yoo gibirri irra jira jedhan, gibira hin kafallee jedhanii, sunuu gara amma waan hin fakkaanne fa'aa Adaamaadhaaf gibira hin kafallee, kaampaanii isaa gurguddaadhaaf federaalaa kafala. Sun waan biraas xabaqoota isaatiif hin dhiisa. Irruma sii buusuuf, kantiibaan magaalaa Adaamatis inumaa jaboo balaaleffata. Kantiibichuutti magaalatti. Amma gibira yoo kataa taate mootummaan wanni miidiyaatti dhaqee maqaa isa balleessuu hin jiru. Mana murtiitti takkaahu ajaja dabarsee, yoo sun ta'uu baatte mana murtiitti kafalchiisu tokko. Dachii saamee maal maal ka jahan sanis yoo taate mootummaan biyya kana jira, dachii irraa deeffachuudha tarkaanfiidhaan. Wanni miidiyaatti bahaniif maali? Qaawwa seeraatiin mo'achuu akka hin dandeenye waan beekaniif, gama seeraatiin mo'achuu waan hin dandeenye waan beekaniif, olola kanaan maqaa isa balleessanii jibbisiisu, namni akka isa jibbu. Maaliif? Namni kun nama jaalala guddaa qabu. Keessattuu philanthropy keessatti kantiibaa sanittiin sii dhufa. Dinquun Oromoodha waan goonee jee Assaggid. Assaggid kana niin jaaladhan ture. Chief of Staff lammaat ture. Hedduun qaana'ee beektaa. Namni kun kaleessa dhalatee moo dulloomee waa irraanfate? Asitti afaan Oromoo akka guddatuuf, Oromummaan akka guddatuuf, Oromiyaa keessatti dureessummaan daban wayyaanee san onnatee waa namaa godhaa ture eenyu? Qoy, isa ijoollummaan bilxiginnaa tun, kaadireen bilxiginnaa tun hedduun isii bilaashitti mana isaa, mana barnootaa isaa keessa barachaa turani. Waan Dinquun hoggaa biyya alaa dhufu naa bilbila ture, hoggaan biyya alaa ture waan tokko hin seenu. Yeroo wayyaaneen qondaalota gurguddaa OPDOdha aangoo irraa ariitu, makiinaa irraa fuutee mana keessaa baafteeti miila duwwaa maatii isaa karaa facaafti turte nama hedduudha. Yeroo sanitti mana kanneefi yoo dhibaman wal'aanee noolii muree fi gargaaraa ture. Yeroo sana jara saniin waan wal lolaa tureef, jara kana maaliif akkana gargaarte jennaan, hammaataniis Oromoodhaa jechaa ture beek. Jara saniitu har'a itti as garagalee saboo namni siyaasaallee haa taatu, namni rabbumallee sodaatu. Really. Kanaaf san namnummaan Oromoo irreecha kana, amma irreecha isaan ittiin abbaa ta'uudhaaf deeman kana siifin hima. Gaafan dura Dinquu arkee, hariiroon gara biraatiin qabnu akkuma jirtu taate, dura kutaa 8n qaraan ture. Irreecha dhufuu barbaanne, Asallaan qaraan ture. Naadde immoo sagal yaadadhu. Qara Irreecha dhufuu barbaanneet ijoollee fiduu barbaanne, akka ammaatti namni kuma miliyoonaan hin dhufu, kumaatama xiqqootti barsu. Yeroo sanii nama tokko jira, namni nama gargaaru waan akkanaatiif naggaadeen gaa waa'ee Irreechaa, waa Oromummaa yeroo sanitti itti kaafnaan yoo ifii dha'uu baatte poolisii si dho'eetu turte, namni sodaataa gaba. Makiinaa konkolaataa gara 50 nuu kireesseti Arsiirraa, Harargeerraa nama kana wali guurree Irreecha dhufne. Amata 20 dura ta'uu oola. I think 2000 moo 2001 akka wanneetitti. Mana barnoota Afaan Oromoo dhuunfaati yeroo duraatiin nan dhaabee isa naaf yaadde. Yuunivarsiitii hunda, yuunivarsiitii gurguddaa kana ijaaree nama meeqa. Anaaf Dinquun hariiroo qabaachaa turren siimaan. Namni amma warri Bilxiginnaa akkas gadi hamii haasofti. Hamii wanni barbaachisu hin jiru. Wanni naaf isa waliif fide barattoota Oromoodhaati. Tokko gaafa Irreechaa, lammaffaa waa'ee barattoota Oromoodhaati. Barattoota Oromoo akkuma beektutti amatu yuunivarsiitii hundarraa ari'an turan. Amatu waggaa yuunivarsiitii irraa ari'an liistii qofaan itti erga ture jechuudha. Bilaashitti ijoollee kumaata yoo xiqqaate ijoollee kumaatamaan itti ergeetiin jira beeku. Yooniin kijibe lubbuun jiranii ragaa ba'uu danda'a. Ani hin beeku. Ijoolleen anuma Rift eenyummaa Valleytti barsiisaan ture, ani annan beeka. Maamman maal seeti, ijoolleen ani eenyummaa isaanii hin beekne Oromoo ta'uu isaanii malee. Jimma irraa waggaa ari'aman. Haramayaa irraa waggaa ari'aman. Baahirdaar irraa waggaa ari'aman. Maqalee irraa waggaa ari'aman. Ijoollee Dinquun eenyummaa isaanii hin beekne. Akkasi barsiisuu ture namni kun jechuudha. Ijoollee sanni warri biyya kana qabatee deemaa jiru waan anni irra godhaa jiruu fi kaan dhiisiiti. Kana hunda irraanfatanii Oromoodhaaf waan goone waggaa jiru kantiibaan sun waan tokkoon itti himuu barbaada sagiditti magaalaatti kantiibaa taate tana Naazireetirraa Adaamaatti kan jijjiire tokko Dinquudhaa, tokko Kabiir Huseenii, kabiraa warra siyaasaa keessaa warra akka Jamaal Abbaasooti jechuudha. Nama lubbuun jiru waan ta'eef sagalee kan wanni kan nuuf hin gaariidha. Maaliifi an achittiin baradhe, 2001 moo 2002 keessa dhufee naannoo san ture. I know the transformation that took place. Kanaaf alagaan itti babaafti. Kana har'a aangoo xixiqqoodha jecha qooda wal dhorkuun sirrii miti. Dhugaa yoo dubbanne, even warra viidiyoo keessaayis warri naannoo kanatti Oromummaan akka cimtu dalage reefu siin jeeta, Jamaal Abbaasoo jira, Juneeyidiin, Abbaan Duulaa, jara kanaatu abbootii qabeenyaa kana wajjin tahee waa dalagee xiqqoo wayyeesse. Mormii paartii adda addaa keessa jirraami, amma qooda isaanii garuu lafa dho'isuun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf adeemsuun sirrii natti fakkaanne. Kanuma wal qabsiisee jechuudha, asumarratti odoo keessaan bahini, amma gama OMN-tiinis abbootiin gadaa dureewwan Tuulamaa ibsa kennanii turan jechuudha. Namni kun mootummalleef nama hamaa akka hin ta'in, kanaafuu hoo wal dhabdeen jiraate gara maqaballeessitti deemurra yookaan afaan biraatiin dookumantarii walirratti hojjetuu caalaa karaa nagayaatiin wanni kun akka furamuu qabu karaa miidiyaatiinis dhaamanii turanii jechuudha. Kanarratti wanni dabaltoo jiraatte, mootummaafis gama Dinquutiinis yookaan yaaduma abbootiin gadaa ka'an kana jiddugala godhannee, karaa nagayaatiin waa hunda fixuun odoo danda'amu kallattii biratti dhiibanii maquma Oromootiin warri dhaabbatu kallattii biratti wal baasuun hafee karaa nagayaatiin maaltu godhamuu qaba waan jettu gama lachuufu, gama mootummaatiinis garsiisa dhaamsanuu dabarse. Barra yeroo dheeraadhaaf dhimma kanarratti wanni dubbachuu didee dubbiin tun dhuunfaan manguddummaadhaan haa dhumtu waan hin jeefiin qaba. Isaaniifis hin taatu, biyyaafis hin taatu. Namni kun nama kumaatamaan employ godhee nama jiru, nama kana hunda yeroo koronaa kanarratti facaasuunis sirrii miti. Wal gorfatanii manguddummaadhaan yoo fixatan irra gaarii. Kana immoo ifatti amma dura qondaalota hundatti himaatiin ture. Ibn abbootii gadaa kana gaafachuu dandeessa. Dinqus yaameetiin abbaa gadaa Bayyanaanis boodas Goobanaa Sultaanuu. Dinquunis yoo jara kana dabree ka isaan rakkisu taate isaanis lolaan kanatti deebisa. Yoo jarri kunis dabree ka daran taate, wanni kun beektaa waggaa ol turee jira, lafarra harkifamaa amma gaa guuza itti baafatanii dhufan malee. Yoo akkasitti deeman gaarii na fakkaata. Sanii alatti garuu waan tokko beekuu danda'uudha qaban. Zamanni Kadir Eebbaafaan Darguun akka fedhetti isaan nyaatee kasaarsee itti deeme sun, dabanni Wayyaaneen Gabrayyees Beenyaa fa'aa kasaasitee itti deemte sunii fi dabanni Wayyaaneen Mul'aa Kaakaa fa'aa itti dararte sunii fi har'a adda. Har'a Oromoon waliif tumsa. Har'a Oromoon nama jabaa isaan tiifataa jira jechuudha. Laaftuun taatu akka namni garii yaadu kanatti jajjabaa Oromoo buqqaasanii, ajjeesanii, biyyaa baasanii, saamanii, hiyyoomsanii wanni akkasii hin taatu amma. Sun akka hin ta'u wal baballeessuu keessa seenti malee sun gaarii hin ta'u. Namuufuu hin ta'u. Kanaaf jechuun sirriitti ol beekan beekta. Kanaaf hin beekta seentu seenuu hedduun fedhu. Reefu akkuma siin jetti nama isaan jiraachise isaanuu. Because ajaa'iba bara waggaa tokko tokko galaltu. Kanaaf wanni gaarii gara hin taanetti osoo dubbiin hin deemne walumaan fidhatuutu irra gaarii na fakkaata. Tole, kana kanumaan keessa baana. Jawaar, mee amma gaafii namoota hedduuti gaafiin tunis. Jawaar ammatti lammummaa Ameerikaa lafa kaa'eet jira. Paaspoortii Itoophiyaa immoo hin arganne jedhama. Yeroo tokko tokko hin haasama jechuudha. Mee wanni kun dhimmi lammummaa paaspoortii biyya keeti gaafa duraa wanni yaadatamu boordiin biyyaalessaa Jawaar lammummaa biyya kanaan qabu, lammii biyya biraati jedhaniiti atakaroon hedduun deemaa turte. Amma immoo duubarra wanni dhagame Jawaar lammummaa Ameerikaa lafa kaa'ee, lakki garuu paaspoortii Itoophiyaan arganne, eessa'uu socho'uu hin danda'u, hidhamee jira jedhamee odeeffame jechuudha. Mee kana uummatatti akkamitti himtaa yookaan maalirra jirta, dhimmi maalirra sii gahe? Egaa filannoodha yeroo qophaa'aa turre sanitti akkuma reefu siin jette akeeka beekumsaa fi humnaan qabuun paartiilee Oromoo cimsuudhaaf waan hin murteesseef gara filannoo keessatti hirmaachuudhaa fi gara paartiitti makamuu kiyyaan wal qabate seera biyya kanaa guutuu waan hin qabuuf lammummaa Ameerikaa deebiseetiin jira. Yeroo sangaa filannoo irratti baay'ee sodaatanii waan turaniif gamaa gamanaan duula bal'aa bananiitti kan deemanii. Filannoon hafnaan dubbiin lammummaa xiyyaas achumaan hafte na fakkaata. Garuu waan hangama kiyyaan waan seeraan narraa eegamu hunda guuteetii jira. Amma immoo koronaa sababa godhatanii kan hin raawwatin jiranii. Akka dhimma guddaatti ilaalu. Oromummaa tiyyaan qaba. Oromoof hin qabsaa'a. Oromummaan sammuu tiyyaa fi onnee tiyya keessa jirti. Kanaaf qabsoo itti fufna ammatti waan dhiibbaa uumaatu waan uumuu qabu cimneet hojiitti deemaa jirra. Waan hanga bira nama yaachisu natti fakkaatu. Isaanis gaa yoo maraatan malee heera ifatti lafa taa'ee jiru diidanii waan deeman natti fakkaatu. Garasitti yoo deeman immoo gaafasuma laalu natti fakkaata. Ammatti garuu sababa koronaa godhatanii lafarra harkisaa jiranii. Garuu akka heera biyya kanaatitti namni tokko lammummaa, namni asi dhalatee dur lammii biyya kanaa ta'e tokko lammummaa biyya alaa san deebisee deebisuu isaa ragaa wajjin immigireeshinii biyya kanaa galchinaan lammii biyya kanaati jaa. Akka heera biyya kanaatitti ani lammii biyya kanaati ammatti. Tole, ayyee namoota deebiin argatu jennee yaadna. Egaa warroonni gaafin akkasii hedduu maaliifii namni hin yaada jechuudha. Nama influence ta'e, namni akka Jawaar biyyattii san keessatti dhiibbaa uumuu danda'u, biyyattima ceesisu, biyyattii sana ceesifnaa isaan jedhan san ceesisuu keessatti namni qooda qabu waan xixiqqoo akkasii kana guutuu dhabuun maaltu yaadameeti wanni jedhamu waan nama hedduu yaaddessaa jiruufi kanan si gaafadhe. Mee gama gaafii keenya biratti immoo hoggaa ceene gaafuu dhimmuma keetiin wal qabatee immoo amma onumaa dabballee mootummaa akka jirtuun irra hedduun isii duula maqaballeessii keetirratti bobbaate jechuu hin dandeenya gama marsaalee hawaasummaatii fi gara miidiyaa elektirooniksii hundaanuu jechuudha. So ati kana maaliif hin gaafanne? Seerri ba'e ka isaan seerri jibbansa waan hin taane maqa xureessii gama social miidiyaatiin gadhiisuu jedhamee baafame, dhiheenya baafame siif hin hojjetu, ati kasasuu hin dandeessu. Gara fuulduraan hin kasasa waan hin oolle. Ammatti garuu wal barsiisuu barbaachisa. Wal hubachiisuu barbaachisa. Agartee Ana mala tokkoon qaba. Haga jibbaata dhumaa deemuun barbaada, beektaa, waan hin godhu hunda. Haga jibbaata dhumaa deemuun barbaachisa. Osoon kana godhee jiraadhe, osoon fedhu dhumuu qaba jechuudha. Kanaaf ammatti wanni kalee deengadda ta'e kun barnoota isaaniif ta'a jeetiin yaada. Wannin irra deddeebi'ee waadaa isaanii galu, dubbii kijibaa, dubbii sobaatiin isaan hin qeequ. Dubbii kijibaa, dubbii dhugaa garuu amma dura hamma tokko dho'isaa fi ture, amma booda hin dho'isu. Kanaaf isaanis kijibaan nama yakkuu irraa eeguu danda'uu qaban. Hunda caalaa wanni kaleessaas waliin nu buusaa ture mootummaa sana wajjin eenyummaa isaaniitii miti. Abaluutu aangoorra jira, abaluutu jira miti. Kaleessaas lammii tiyyan ajjeesinaa, hin hidhinaa, hin dararinaa, hin saaminaadha wanni mootummaa sana waliin nu buuse. Wanni ijoollummaan siyaasaa sana keessa seenee harrii itti baasee gaafa baasuudhaaf itti qophaa'aa jiru waan biraatii miti. Wannin biyya alaa meeqa keessa deemee biyya fedhe jiraachuu osoo hin danda'u, waan fedhe osoo hin jiraachuu danda'u dhiisee kanneen biyya alaas hoggaan jiraadhu amata 4 ruumii takka keessa jiraachaa tureefis, asittis wannin deebi'eefis nama tokkorraahus qaama tokkorraahus gadoo waan hin qabuuf miti. Ummanni miskiinni an keessa dhaladhe. Ummanni miskiinni qeefiit irratti bara dhufaa saamamu, dhiitamu, ajjeefamu kun dabruufii qabdi. Warri akka kiyyatti hireen baatee fi hiree barachuudhaa, namaan wal beekuudhaa, boodammoo dhageettii horachuudhaa harkate kun yoo ummata kanaaf hin dubbanne, yoo ummata kanaaf hin falmanne, eenyu isaa falmata? Rabbiinis hoggaa baadiyyaa dhummugaa san keessaa baasee Singaappooriin na baasee, Istaanfurdiin, Oksfoordiin, Kolombiyaadhaan na baasu woomaa yaadeeti, bu'uma takka ummataa buusi jeeti jeetiin yaada. Kanaaf dhugaa ummata kanaa, roorroo ummata kanaa kaleessaas irraa dubbachaatiin ture, gara fuulduraas irraan dubbadha. Hanga yoo arrabni kiyya murame qubaaniin barreessa, qubni kiyya yoo kan muramu taate nyaaraaniin dubbadha malee abadan hin dhiisu jechuudha. Abadan hin dhiisu. Maaliif? Ummanni kun maal godhe? Rabbii sun sodaadhu. Maal maal maaliif bara amma keessattuu yeroo ammaatitti orma alagaa jala deemee amma 27 isa dhiitaa baheen afoo inaalillaahi tadabarte gundoo taaftee guddoo jeeni haya kaleessa diinaatu natti si jallise, amma bikka diinaa taa'ii diriirii biyya tana jedhaa misoomsi, nagaa naa fidi, mirga kiyya kabaji, ka ormaatiif ka ollaatiis kabachiisi jee aangoo kanneef. Hay, galanni ummata kanaa kana. Galanni ummata kanaa akkami kana ta'uu danda'a? Kanaaf ani osoon isaan ta'ee nuun callisaa jechuu osoo hin ta'in, nutu maalitti jirraa? Nutu maalitti jirraa? Karummaa nurra deemnu kunu rabbiif nama birattis ni jaalatamaayi, nu baasaayi jedhanii ilaaluu danda'uu qaban jechuudha. Ana akka kiyyatti nama badii isaanii, ajjechaa isaanii saaxilu osoo hin ta'in, ifirratti garagalanii ifiin mataa ifiitiin haasa'anii kan irratti deebi'uu qaban malee nu callisuudhaaf yaaluun sirrii miti. Hin danda'anis, waan hin danda'amne. Warri isaan duraatis hin dandeenye, gara fuulduraatis hin danda'an. Tole Jawaar, yeroo dheeraa fudhannee haasaa turre egaa. Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya, ammas marii gara xumuraatti dhihaanneeti jirra. Gaaffii xumuraa tokkoon si gaafadhee goolamna. Sababa yeroo keenyatiif jechuudha. Silaa wanni haasofnu hedduudha. Mee xumura irratti dhimma miidiyaalee Oromootiin wal qabatee, afaan Oromoo akkuma ati yaadattu bara reediyoo cabsa jedhamerraa ka'ee guddinni miidiyaalee Oromoo reediyoo irraa gara TVtti yookaan gara televizyiinitti ol guddatee har'a miidiyaaleen Oromoo wayyaa'aa dhufanii jiru jechuudha. Kanumaan wal qabsiisee amma Gadaa News Networkiinis miidiyaa haaraa amma dhalatee, miidiyaaleen Oromoo birootis hedduun hin jiru, warri akka Bultuun Broadcasting Service faan jechuudha. Kuush, Keellonis, warri amma marsaalee hawaasummaa irra jiran kana kanumattu xixiqqaan kun walitti baay'atanii guddachaa jiru jechuudha. Gama guddina miidiyaalee Oromootiin kana booda sagalee Oromoo sodaachisanii ukkaamsuun hin danda'amu jetteet yeroo hedduu dubbachaa turte jechuudha. Gaafa ala jirturraa qilleensa Oromoo bilisoomsinee jirra gaafa jettirraa kaastee jechuudha. Mee har'a kanaaf dhaamsi ati qabdu maali? Guddinni miidiyaalee, sadarkaa miidiyaalee Oromoo maalirra gahe waan jiru kanaan wal qabsiistii uummata waan tokko dubbadhuuti gara sagantaa keenya goolamuutti ceena. Miidiyaan Oromoodhaa hedduu guddate, garuu hanga barbaachisu irra hin geenye, hanga uummata keenyaan malu hin geenye. Bara Abubakar Muusaatii fi Ayyuub Abubakar faarraa Shamarra Shafaarraa kaasee hanga ammaatitti waggaa 50n kana keessatti amna guddaa deemne. Kophee itoon amma waa'ee seetana seenaa tanan jaaladha. Keessattuu seenaa xiinxaluu, maaltu ta'ee osoo hin ta'in maaliif ta'een hedduuf gaafadha. Namni hedduun amma Jaarraa kana loltuudhaan, ajajaa waraanaatiin isa beeka. Jaarraan barbaachisummaa qawweetii ol barbaachisummaa miidiyaa nama hubate ture, beekta. Amma hogganoota Baalee, akkuma beektu inni Harargee irraa ka'ee Baalee dhaqeeti kan qabsaa'aa ture. Warra lubbuun jirus gaafadhee ture. Gaafa Somaaliyaa dhaqanii qawwee fudhatan, wanni inni fudhate qawwee osoo hin ta'in kaameraa turte. Kaameraa saniin lola Baalee godhamu san, waggaa isaan dhombiriin xayyaara dhahanii lafaa mana buusan, footoo inni isa kaaseetu qawwee sanii ol dhugaan isaa akka bahee, uummanni keenya rakkoon uummata keenyaatii fi injifannoon uummata keenya addunyaatti akka beekamtu godhan jechuudha. San qofaa miti, shamarra shaad yeroo karaa biyya isin jirtanii kana dhufe Azaaritti barate. Yeroo achi barate booda wanni guddaan isaan gaafate miidiyaa afaan keenyaan nu hayyamaadha. San booda hariiroo mootummaa kana wajjin qaban sodaatanii, akkuma ammaa kanatti yaa'ii walirraa qabanii, gara Somaaliyaa deemee wanni inni dura godhe, namni sila aangoo gaafata, maal waan fedhan kan nuufii danda'an turan Somaalonni yeroo san. Inni garuu raadiyoona daqiiqaa 10 akkas kan kannaniif jechuudha. Namni keenya hedduu hubate, durumarraa qabsoo gara fuulduraa ceesisuu irratti miidiyaan baay'ee barbaachisaa akka ta'e hubataniit hedduu kan deemanii, sanirraa kaaneet sadarkaa ammarra geenye. Ammatti beektaa, miidiyaan Oromoo miidiyaa idileetii fi al-idilee jennee olaalle, miidiyaan idileedha. Kan hanga tokko harka mootummaa jiru jira, OMN jira, OBS jira, kan amma isin harkaa qabdan Gadaan jira, ONN jira. Garuu miidiyaa al-idileetii jira amma ka Oromoo humna itti horaa jiru. Bilbila jechuun bilbilli xixiqqaan namuu live seenee dhukkee walirraa kaasuun kun it's empowering. Maaliif, teknooloojiin, keessattuu intarneetiin, saffisa odeeffannoo wal jijjiiruu ni dabalee, gatii odeeffannoo wal jijjiiruu immoo ni hir'ise. Cost isaa irree ni hir'ise. Kanaaf jabaachuu danda'uudha qaba. Miidiyaaleen idilee jabaachuu danda'uudha qaban. Miidiyaaleen amma qabnu kun bal'inaanis baay'inaanis dabalaa deemuu danda'uudha qaban. Wal jidduuttis wal hubachaa, hojii walii tumsaa, gatiis walirraa hir'isaa, yaadaas walii ergisaa deemuu danda'uudha qaban. Miidiyaaleen al-idilee ta'an social media irratti bifa adda addaan deemamu kunis jabaachuu danda'uudha qaba. Maaliif, baay'ee guddatee jira. Yeroo anan biyya alaa dhageessan Paltalkii ture. Paltalk illeen hanga duraa xiqqoo gaaga'ama uumtu malee boodarra qabsoodhaaf bu'aa buuftee jirti. Sanii as amma gama Facebookiinis haa taatu, gama Twitteriin wanni hojjetamaa jiru kun gaariidha. Dammaqiinsa uummata keenyaa ni dabala. Fakkeenyaaf sochii qeerroodhaa social media alatti hubachuun baay'ee ulfaataadha. Milkeessuun baay'ee ulfaataa ture jechuudha. Ammas taanan itti gaafatamummaadhaan bifa qabsoo Oromoo karaa dhugaatiin, dhugaa Oromoo karaa dhugaatiin baasuu irratti fuulleffateen hojjetamuun, teekinooloojii ammayyaa yeroo yeroodhaan addaatti godhachaa irratti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Babal'isaa transformation, jijjiirama dhufaa jiru wajjin if jijjiiraa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Tokkummaa Oromoo irratti dalaguun, hanguma danda'ames walabummaa yaadaa eeggamuu akkuma jiru ta'e, keessattuu warri miidiyaa al-idilee ta'e, irregular informal media warri harkaa qabu, hamma danda'ametti waan nama keenya walitti fidu, waan nama keenya hamilee isaa tiisuu fi hamilee isaa cimsuu irratti fuulleffatanii yoo dalagan, miidiyaa idileetii wajjin wal gargaaraa bu'aa guddaadha buusaa kan jiranii, kana caalaa akka buusanii abdii qabu. Tole, hedduu galatoomii. Xumura irratti wanni dabaluu, yeroo keenya nu jala dheerate, xumura irratti wanni akka dhaamsatti dabaluu barbaaddu hoo jiraate dhaammadhuu, sagantaa keenya goolabna. Dhaammannoon tokko mootummaadhaaf. Oromoo hin ajjeesinaa, Oromoo hidhuu, Oromoo tumuu, Oromoo dararuu dhiisaa, isiniif hin ta'u. Isaanumaaf hin taane. Jarri isaan dura hammaannaan biyyatti galuu qaba. Har'a isaanuu akkatti sheenawan. Har'a isaan warri wayyaanee sun Oromoodhaa wajjiin araaramuudhaaf, Oromootti dhihaachuudhaaf, saba Oromoo kana sossobachuudhaaf Madaa kaleessaa san qoorsuudhaaf hedduu rakkachaa, hedduu ittifataa jiran. Maaliif? Mootummaan ni dhufa, ni dabra. Roorroonis hammattuu laalaa nurratti haamtuu, godaannisa nurratti haamtuu ni dabarti. Uummanni Oromoo garuu odaa naannoo kanaati. Fedhii uummata kanaatiin alatti abbaan fedhe waggaa 5, 10, 15 turuu danda'a. Booda garuu salphateetuma du'a. Salphateetuma kuta. Keessattuu ijoolleen nu wajjin dhalatanii fi biyya kana keessa, uummata kana keessaa bayan, akka ormaatitti, akka alagaatitti nama keenya irratti garaa jabaachuun hedduu nama gaddisiisa. Hedduu nama qaanessa, beektaa. Hedduu it's incredibly shameful. Tun waa'een siyaasaatii miti. Akkuma galeessa jetti, siyaasa garaagarummaa qabaachuu dandeenya. Federaalizimii irratti wal mormuu dandeenya. Diinagdee irratti wal mormuu dandeenya. Aangoo irratti wal qabuu dandeenya. Sun waan biraati. Miskiina ajjeesuun garuu bara kana keessatti hay bar namni amata 12, 15 hidhamee bahee ammallee hidha deebi'ee jira. Maal jechuudha? Gurbaan tokko qaama kanarra godaannisa, maali, qaama isaatirra godaannisa cabee, jarri kun cabsee jira. Maaltu si cabse jennaan, jara kaan na cabse, achirra dhaabatanii ni godhan. Amma eegadda fiilmii komishiniin poolisii agarsiisa irratti gurbaa tokko agarsiisaa turan. Loltuu ta'ee, akkas ta'ee, sololon leenjii maal maal jechaa turan. Hoggaan gaggaafadhu, gurbaan sun zamana wayyaanee ama 12 hidhaa ture. Namni amma dura ama 12 mana hidhaa ture. Amma hoo yoo fincile hoo, maaliif fincile jennee gaafachuu hin qabnu? Waa'ee. Wayi haraaraa wayi taatee namni finciluun itti. Kanaaf tokko, warra caakkatti wal lolaan jiranis araaraan fixadhaa. Humaan lolaan wanni taatu hin jirtu. Qawweedhaan furmaanni hin dhufu. Qawweedhaan dubbiin Eertiraatis qawweedhaan deemamee hin furamne. Hin furamu, qawween rakkoo siyaasaadhaa furuu hin danda'u. Rakkoo siyaasaa marii ilaaf ilaamee qofa fura. Hunda caalaa garuu miskiina ajjeesuun, aayyoo Oromoo boochisuun, nama hidhanii reebuun, ka biraa dhiisi, naannoo lolli waraanaa godhamu irratti dhugaadha. Humni hidhate lama wal ajjeesuu, wal loluun, osoo wal ajjeesuu baatanii, wal loluu baatanii ni gammanna. Akka kun hin taane samma humna teenya baay'ee baay'ee carraa inni dhugaa yoo jennu. Eega dubbiin hammaattee lola seenan, wal loluun waanuma jiraate. Kana keessatti yeroo wal lolan hawaasni nagayaa akka hin miidhamne, collateral damage akka hin uumamne hir'isuudhaaf carraaquudha. Garuu nama dirree waraanaa keessa hin jirre deeggartee jedhanii, odeeffannoo dabarsitee jedhanii ajjeesuun, hidhuun, caccabsuun seera birattis, rabbi birattis, nama birattis waan ta'u miti jechuudha. Humna qabna, qawwee qabna, waraana waraana har'a isaan ijoollee 20,000 leenjisanii uummata irratti bobbaasaa turan. Humna waraanaatiin abdachuun sirrii miti. Bu'aan qabu. Biyya kana keessatti hanga darbuudhaa kan waraana leenjifatee jiraate hin jiru. Baay'inaanis, ciminaanis, hidhannoonis, dammaqinaanis, hammeenyaanis. Sunuu ni faca'e. Inninis baqateet baqattummaadhaan akka warra biyya baasisanitti baqattummaadhaan hanga har'aatti jiraata. Ka abdatan uummataa fi rabbi qofa. Humni waraanaa abdatan jiraachuu hin danda'u. Kanaaf nama keenya hin ajjeesinaa, nama keenya hin hidhinaa, nama keenya hin dararinaa. Uummanni Oromoo uummata gaarii, uummata arjaa, uummata garaa laaffessa, beektaa. Gaafa duraa dhiisaaf jennaan ni dhiiseef osoo laalaa beeku. Walga'ii hoggaan ganda kana keessa deemaa turetti, barsun amata hanganaan na hidhaa ture. Qabeenya akkana narraa saame. Jaartii tiyya narraa reebe jechaan na himaa turan. Obsi. Obsi. Afaan allaa waliin ja'a jechaa turre jechuudha. Uummata fayyaalessa, uummata arjaa, uummata nagayaati. Uummata Uummanni ollaa keenyaa jiru bar. Yoo ati nama tokko irraa ajjeefte, yoo si dhabe ilmootee si jalatti ajjeesa. Yoo si dhabe ayyootee ajjeesa. Sanyii tee barbaadee ajjeesa. Mana sirra guba. Ijoolleen biyyoota sana kana yaaduu danda'uudha qaban. Uummanni kun roorroo isaan uummata kanarraan gahaa turan hunda dabreefiit lammataatiif godaannisa kaleet irratti, madaa kaleet irratti hoggaa irratti deebi'an maal jechuudha? Ilmoon qabanii, haadhan qabanii, maal jechuu wanni kana? Kanaaf nama keenya hin dararinaa. Tuni gaafi garaagarummaa siyaasaa qabnu madraka siyaasaa irratti adda baafanna, kun rakkoo hin qabu. Nama ajjeesuun siyaasa miti. Nama jumlaan hidhanii reebuun siyaasa miti. Kuni namaanis namummaafis waa hunda uumama keessaa isin baasuudha. Kana dhiisuudha. Uummanni keenya immoo dammaquu qaba. If jaaruu qaba. Jaaramuu qaba. Roorroo ifitti dhiisuu hin qabu. Roorroon xiqqoo jedhanii ifitti dhiisuu hin qaban. Takka. Rakkaf lammaffaa, ibiddi gama sanii gubatu gama san jira jettee ifitti hin laalin. Waggaa ati jallib godhattee banatteetti si biraan bahuu danda'a. Bara dabre Wallaggaa Gujitti rakkoon godhamaa jira ture. Har'a qe'ee hundatti wal ga'ee namni keenya du'aa jira. Walirratti ilaaluu hin qabu. Oromoon kaleessas roorroo keessaa kan bahe tokkummaa isaa waan cimsateef. Hiddi odaa gamaa hudda odaa gamanaati waan jedheef. Waan wal hubateef. Waan walitti iyyatee walii dirmateef jijjiirama fidaa dhufe. Har'as taanaan tokkummaa isaa cimsachuudha qaba. Oromoon Diinshootti ajjeefame, Gimbiitti ajjeefame, Ficheetti ajjeefame, Cinaaksanitti ajjeefame. Tokkoffaa Oromoodha. Lammaffaa nama biraan qabu kan isaa iyyu, kan isaa dirmatu Oromoo malee. Kanaaf namni keenya dammaquudha qaba, of qopheessuu, miira qabsootiif deebi'uudha qaba. Diduu qaba, wanni amma deemaa jirtu kun cabu qabdi jechuudha. Adeemsi Oromoo cabsanii sirna abbaa irree jaaruu barbaadaniin tun cabuu qabdi. Dhugaa dubbanna, abbaan fedhe aangoo irraa turu sun waan biraati. Garuu Oromoo cabsuudhaan, Oromoo ajjeesuudhaan, hamilee isaa buusuudhaan, harka kennachiisuudhaan, qoqqooduudhaan deemna. Tooftaan akkasii tooftaa diinummaadhaati. Tooftaa siyaasaatii miti. Tooftaa diinummaadhaati. Tooftaan diinummaa immoo mo'amuudha qabdi. Tooftaan diinummaa doomuu qabdi jechuudha. Tooftaa diinummaa kan doomsu immoo tokkummaa Oromoodhaati. Wal hubachuu Oromoodhaati. Waliin socho'uu Oromoodhaati. Warri mootummaa fincila sodaataniit gattisaa jiran. Gara mana barreesseetiin jira. Sababni koos fincilaa yeroo hunda mootummaadha. Ajjeechaadha, hidhaadha, reebicha, saamicha. Fincilli uummataa akka hin dhufne yoo barbaadan tone warri mootummaa sababa san dhaabuudha. Nama ajjeesuu dhiisuu, nama tumuu dhiisuu, nama hidhuu dhiisuu, uummata dararuu dhiisuu. Mootummaa jechuun tajaajiltuu uummataati malee gooftaa uummataa jechuu miti. Maaliif jaalata uummanni Oromoo Lammaa? Gooftaan keenya uummata inni jennaan ni bara. Madaasaa irraa dhuge, dhugaasaa galcheef. Har'a gooftaa uummataa ta'uudha barbaadan. No way! Taphni akkasii hin jiru gadaana keessatti, taphni akkasii fudhatama hin qabaatu. Uummannis fudhachuu hin qabu. Qe'ee ifiitirraa laal, qabalee irraa kaasee hanga federaalaatti abbichaa humnaan isin doorsisuu barbaadu. Isin tumuu barbaadu. Saaxilaa, itti iyyaa, walitti himaa, hin ta'u ja'an. Maaliif abbaan irree sissiqee goomana beeki. Yoo Frederick Douglass nama jedhamtu ture, qabsaa uummata gurraacha Ameerikaa. Aangoon mootummaan jechuudha. Hanguma cunqursaan, hanguma ati baadhatte sirra dabalamaa deema. Dhagaa tokko osoo dhaabbatu yoo sirra kaayan, yoo tole jette, ammallee sumatti dabalan, gad jettaaf, ammallee sumatti dabalan, gad jettaaf, booda dib jettee lafa ciiftaa, achi duuta jechuudha. Fudhachuu hin qabu uummanni keenya. Uummanni keenya diduudha qaba jechuudha. Mootummaa yoo dhaabe dhaabe, dhaabuu baannaan uummanni itti beeka, muka itti ciree ofirraa dhaabuu danda'uudha qaba jechuudha. Kanaaf immoo qopheessuu qaba. Tole, hedduu ulfaadhuu, galatoomi. Sagantaa keenya har'aatis kanumaan goolabna. Tole, kabajamtoota daawwattoota Gadaa News Network, egaa xiinxalaa siyaasaa, falmaa mirga namoomaa fi miseensa Koongireesii Federaalistii Oromoo kan ta'an obbo Jawaar Mahammad kallattiidhaan dhiyeessinee qophii keenya addaatiin haala yeroo irratti marii geggeessaa turre. Marii keenya irraayis odeeffannoo hedduu akka argattan abdanna. Anis qophii kana qopheessuudhaan Muhammad Fantaalleetii, gama ogummaa kaameraa fi gulaallii suur-sagaatiin Abdii Jamaaltin wajjin ture. Qophiileen Gadaa News Network birootti fufu. Obbo Jawaaris, yaamicha keenya kabajanii yeroo kee aarsaa goote nu dhiyaattee hawaasa keetiif beekumsaa fi ogummaa qabduun uummata keetitti jabaa jechuu keetiif hedduu galatoomi siin jenna. Maqaa kiyyaa fi maqaa Gadaa News Networkitiin hedduu galatoomi, ulfaadhu siin jechuu barbaada. Obbo irraa dhiisi. Jawaar Munaa hedduu galatoomi. Ayyee.